Ashama harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Maatiiwwan daraartuu tub kan biyya keessa jirtaniif kan biyya alaa jirtanii ani obboleettiin teessan nagaa koodha. Akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'anatti dabalamaadha. Anillee maatiin isinii ta'a. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtanii guddaa tokko galatoomadha. Kabajaanan isin gaafadha. Ingidee yaara daraartuun maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu eessa dhaqee dhugaanii jedha. Eessa dhaqee dhugaanii ergaa isinii dabarsa jechuudha. Eessa dhaqee dhugaanii jedha. Eessa dhaqee dhugaan eessa dhaqee barbaadatan nabee. Dhugaan eessa dhaqee barbaadatan nabee. Maal taatee dhokattee du'e moo gaggabee. Du'e moo ni gaggabee jedha. Somni tuttuulame alaalan mul'ata baruu yaadatame baruu yaadat baabura yaabbate qilleensarra kaataa dhugaanoo maal ta'ee kana hunda dhokataa maal rakkatte dhugaa waan taate wallaalee akkatti itti iyya ol qabee sagalee yommuu somni sirbee utaalee dheechisu dhugaan maal callisaa xiqqoollee hin shokossu jedha. Yommuu somni mo'e addunyaan marfatu yommuu somni bo'ee addunyaan marfatu dhugaanoo maalumaaf achi hin tarkaanfatu. Biyyi boo'ee iyyee yommuu dhugaan waamu oowwaachuu baatullee maaliif hin gungumu. Dhugaa eessa jirta? Teessoo kee natti himi. Yookiin natti koottu. Yookiin na waami. Baachuu dadhabeera. Ani baachuu dadhabeera waan ejoo. Anguma yoomitti sobee of sossobaa ammuma. Anguma yoomitti sobee of sossobaa. Maaloo naa qaqqabii. Amma oo naaf gamtee. Sobaa fi sobduun mataarra naa deemti. Abdiidhaan si eega. Dhugaa bara dheeraa. Kana caala hin obsu. Obsa na fixadheera. Si eegee as bayi goda jirtu keessaa
si eegee as bahi goda jirtu keessaa. Otoo ati dhufte sobeen illee si dheeressa. Sobeellee si dheeressa. Maaliif turteree daftee as hin baatu. Somni keerii hin qabne nurraa haa aqatu. Somni mataa raammoo kan miila mooyaalee hunda urgufatee baruma baaburaan eegala. Atoo maal rakkattee miila qullaa deemtaa. Otoo qabduu dhabdee maaf garaa raaftaa. Mee atis fayyami. Wanti hunduu si harkaa. Qullubbii as bahi. Kuulamii as bahi. Ijaanan si argaa. Anuu barbaacha kee miila na qallate. Sagalsi milladhaa ijji na jallatte. Narre ati hin dhufne. Ammas fagoo jirta. Maalumaaf hin dhufne. Maaliif suuta deemtaa? Lukkuun bittee argamtee ayyaana waggaatii fi lukkuu bittee argamtee osoo taa'ee eeguu. Sa'aatii 5 dabartee amma dhuguma bulchitii ofiin naan taphatin. Akkuma nama kalee maaf mataa ol qabdi. Kukkuluu naan jetti. Beela'uu koo argitee naan gatte miti. Na hattee miti firaa. Akkuma namaa bitte. Akka ishiin naaf hin taane anuu durseetan beeka. Distii keessa dhaabbatti. Ani bilcheechitan eegaa. Morma kee sirraa kutee yoom fayyaatti deebite. Anaaf wanti naaf hin galle lukkuu moo ibeen bittee. Ibbee bittee jedha. Erga inni kun kooti. Egaa inni kan kooti. In caalle lafee oolaa warri carraa gaarii qabdanii ayyaana nagaa oolaa. Kan dhibee torban bite. Kan dhibba torbaan bite guutuuf baasaniis cimaa yoon tarii dogongoree
Yoona sobe yoo tarii dogongore furmuulaashii natti himaa osoo shiroo koo ta'e yaaddoo malee booressa natu umna malee seenee gitaa sooressa natu umna malee seenee gitaa sooressa eegaa kuni kiyya didee gorsaan manatti erbaa mee warri qopheessitanii miseejidhaan naaf ergaa warri qopheessitanii miseejidhaan naaf ergaa amma yoon sii dhiise ollaan koo natti aarsu kanaafuu keessa bultaa dhugaa gadi sii baasu achitti gochuu dhiisutti mee dhaamsa koo gad dhagaa koodii 23 onlaayinii galmaan akkuma sin argitanii lukkuu naa bitee guddaa warri hin qalanne immoo boru koottaa cinaacha foonaa girca warri hin qalanne koottaa girca fudhadhaa jedha. Ifama dogongora qubeetii fi qofaa biyya waan ta'eef qofaa kiyya waan ta'eef in fixuu kana hundaa yeroonis dukkanooftee ka'ee kookii deemuure ka'ee orkiidha kookii maalidha kun yookiin dhiifama dogongora qubeetiif dhiifama isiniin jedha yeroonis dukkanooftee ka'ee kookii deemuu ture yaa lukkuu warra gabaa ani waa'ee kee xumure akkan darbee jiraadhu yaa rabbii na gargaari hunduma keessaniifuu ayyaana gaarii እንግዲህ eessa dhaqa dhugaan kan jedhu asuma irratti xumurama jechuudha. Itti bohaaraa isinitti tolee laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Obboloota kooyi baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabajaa. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomadha. Yoo isinitti tolee laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Nama bohaarsaa itti bohaaradha. Yaa dogongora qubeetiif dhiifama iddoo iddootti maaliif jennaanii sirriitti si qowachiisuu qaba wanti kuni. Kanaaf immoo yeroo biraatii fi sirriitti bilcheechanii isinii qooda jechuudha wantan beeku. Kanaaf laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Laayikiin keessan na jajjabeessa waan ta'eef galatoomadha isiniin jedha obboloota koo. Turtii gaarii amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Bye bye. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Laayik sheer gochuu hin dagatinaa.